Jawaar Mahammad ammoo miidiyaan EBS fi Faanaan dhaqee lakkin ta'uu gartee ka'anii uumadhe jira. Miidiyaa Oromootu jira, miidiyaa Jawaar Mahammadtu jira, miidiyaa warra Minisootaatu jira, miidiyaa gartee uummata Oromootu jira. Sanuma naa fiddan malee osoo jiru miidiyaa kanarratti ka afaan mootummaatiin haasa'u, ka afaan Abiyyi Ahmadiin haasa'u, ka afaan Shimallisiin haasa'u, ka afaan Alamuu Simeetiin haasa'u kana hin barbaaduu, kiyyuma naa fidaa. Miidiyaa qabaa, akka Oromootti qabsaa'ee, akka gootaa, akka Waaqoo Guutuu, akka gartee Jaarraa Abbaa Gadaa, akka Baaroo Tumsaa, akka Taaddasaa Birruu uf ta'ee qabsaa'ee miidiyaa ana ta'u qaba, miidiyaa na fakkaatu qaba. Miidiyaa kiyya naa fidaa malee miidiyaa keessanitti ibsan kennu jedhee galatoomii jennaan Jawaar Mahaammadiin goota gaafa xiiqii nikuleerii qabsoo Oromoo miidiyaan dhaqee kaleessa oduu irraa fuudhuuf bakka miidiyaa dhaqanii waan nama ajaa'ibu. Miidiyaan isaan qabatanii dhaqan tokko EBC dha. EBC ka addunyaa tanarratti waan Oromoo dabarsuu hin barbaannetu irra Jawaar fuuldura dhaabate. Maaliifi ilaalchi nafxanyaa yeroo Oromoon cidha qabdu isiin hin bootti. Yeroo Oromoon taaziyaa qabdu ammoo isiin cidha dhaqxi. Akkasitti Rabbii wal jala nu dabarse. Nuti isaanirraa gammachuullee irraan eeynu, sappoortummaallee irraan eeynu, dhaba namaallee hin qabnu waan jennuun gartee miidiyaa sanii miidiyaa qabnaa jennaan kumaatama dhugatu dhabame malee. Jawaar Mahammad ammoo baay'ee nu boonse. Jawaariin takkaayyuu itti qaanfannee hin beeynu. Nama gartee goota Oromooti. Goota onneen miliyoona 70 keessaa duttu Jawaar Mahammadi. Hedduu haa galatoomu. Jawaaba waan inni deebiseef isin himuu barbaada. Ka dhaga'ee fi kan dhageen illee tokko itti koflee Jawaari. Ani miidiyaa qaba. Miidiyaa uummata Oromoo qaba. Miidiyaa gootawwan Oromoo qaba. Miidiyaa qabsoo Oromoo qaba. Miidiyaa gartee akka abaa'ootitti haasa'u qaba. Miidiyaa finiinaa qaba gartee miidiyaa goota gangalatee osoo mootummaan hin ayyamin gangalatee miidiyaa gartee akka allaattiitti qilleensarra bararaa Oromiyaa dhufee qilleensa Oromiyaa bilisoomsee gale gootummaa ofiitiin Jawaarii fi qabsoo Oromootii fi gartee kaayoon Oromoollee gara biyyaatti deebite kaayoo ofii guuttatanii dhufan miidiyaallee qabatanii kiyyuma san naa fidaa, kiyya o'aa san nikuleerii qabsoo gaachana uummata Oromoo OMN naa fidaa jedheen Jawaar. Galatoomii jennaan, waggaa 1000 jiraadhu.